Akkam bultan ooltan akkam jirtu adaraa alhamdulillahi rabbii koof galataa ana nagayaan qaba isin haadha qabu salaamtaan jannataa nageenya rabbiraa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yaa ikhwaani fillah dhugaa bareedu yaa urjiiwwan diinii markazoota ilmu jaalala tokkummaan yeroo dhandhamtanu bara gammachuu waloo sifti islaamummaa markaza ilmoorraa ifee kan mul'atu haalli waliif yaaduu ammas wal kabajuu waan ofii jaallatuun waliifis jaallachuu yoo gadi mudates hunduu waliif gaddaa ammoo ofiif obsee walis obsisiisa musiibaa mudatu harkasaa ol fuudhee rabbitti waywaataa nimaa rabbiin guddaan isaanitti ooles alhamdulillahi walumaan faarfata sifti islaamummaa ibsu dhugaan kana ustaazota himuuf barattoonni himuu hunduu galatoomaa sifti islaamummaa ibsu dhugaan kana ustaazonni himuuf barattoonni himuu hunduu galatoomaa baga gammaddanii baga nagaan dhuftan jedharra deebi'ee gareen nurra yaqiin dhufaatii keessaniin jaalalaan daabale barattoonni ustaazaa Abu Hurayraadhaa quraana katamu ji'aa fi ji'arra yaa maashaallahu baga gammaddanii obbolooti kiyyaa quraana buustanii nutis gammanneerra isinis gammadaa obboloonni kiyyaa alfiyaa fi hikmaa amiira koo qaalii baga itti geessee firii ifaa jeekee baga itti gammadde dalagaa haadhormaa dhagaarra ulfaatu gurmuu keetti baatee itti gaafatamummaa gareen nurra yaqiin irraan dabalattee guyyaa keessaa baatee guyyaama tokkollee dadhabbii himannee himachuudhaa baatus gararraa callistee gararraan dhibamne dadhabbii kees beekee namni tokkollee dhugaa sin gargaarre ba'aa akkaan ulfaataa dandamatee baatee kaayyoo dandamateef kunoo itti geesse ati alfiyyaadha akkuma maqaa kee tokkitti akka dhibaa kuma bakka buuta kaayyoof amilee kenna amiira dhugumaa hoogganaan faayamtee fagoo nama hawwataa haalaaf amalli kee ejjennuuf murannoon garee gaggeessitii kan ta'u akka ta'utti kan hin taane dhiistee yaada wal faalleessee adlii wal simsiisti waan alfiyyaa ibsuu jecha gaarii dhabus waan ilaalee argu dhugaa sharafu markaza nurra yaqiin onlaayinii akaadaamiif alfiyaan ifaadhaa bakka isheen hin jirre guyyaatu golgola obsituu dandeessuu gorsituu akka haadhaa hawwiin ishee gammachuu nama diin baratuuf du'aan ishees taanaan galgalaaf ganama amirtitii haqaa alfiyaan naasiriif nuti jecha hin qabnu aafiyaaf imaanaan umriitiin dabalee faamiliin islaamaa rabbi siif haa kennu alfiyaa yoon ibsee haala amala gaarii isheen qabdu baasee yeroo fixu malee eenyutu ishee caalaa eenyuun dorgomsiisee tawaadu'a isheerraa waatu baratamaa amala qabeetii yaa bashaashanamaa nuti alfiyyaarraa mufii tokko hin qabnu yoo gammachuu malee markaza keessatti argamnee barachuuf nuuf taate hamlee markaza isheetiif waardiyyaa dhugaati rabbi ola haa fuudhu quraana isaatiin du'aayi nuuf gootaa imimmaan harcaasee si haa gammachiisu haajaa keenya dura kanuma kee baasee jiruu duniyaadhaan qananii jiraadhu al'aafiyaaf imaanaa umrii si haa dheeressu haadha saalihootaa kan zamana keenyaa rabbi si haa taasisu yeroo duniyaarraa galuun geesses ammoo kaatimaa si haa toshu
haadha saaliyoota kan zamana keenya Rabbi si haa taasisu. Yeroo duniyaarraa galuun geesse ammoo kaatimaa si haa tolchu. Hikmaanis maashaallah barattuu gaariidha. Amala qabeettii intala Islaamaa. Bakka irraa kaatee of duubatti ilaalaa. Bakka amma geesse beekumsaan madaalaa. Aliif jettee kaatee hurufa lakkooftee alilaamiin baatee jabaattee barattee yaa maashaallahu har'a eebbifamte. Inyaa musliimoችን አንከፋፈልም ቋንቋ ጎሳ ቀለም ዘርም አይለየንም ብለን እስላማዊ ባንዲራን አንግበን ኢንሻአላሁ ተዓላ የቶቹን ፈለግ እንከተላለን። ተውሂድን ማስተማር እስከ ዓለም ዳርቻ እናስፋፋዋለን። ተውሂድን ማስተማር እስከ ዓለም ዳርቻ እናስፋፋዋለን። ኢክማ ብንት ኢብራሂም ጎበዝ ተማሪ ናት። ቁርአንን የምትወድ የመርከዙ ኩራት አላህ አብርቶላት አሊፍ ላ ቀርታ አልሐምዱሊላህ ቁርአን ከተመች ለምርቃት በቃች። አይዞሽ የኔ እህት ዓላማን አንግበሽ ጠንክሪ ወደፊት። ቁርአን እንዳከተምሽ ገና ታከትሚያለሽ። ተፍዝንም በተጅዊድ ሐሳብሽ ይሳካ። ዱንያም በኢማን በደስታ ያኑርሽ። አኺራን ኢንሻአላህ ከሳሊዎቹ ጋር አላህ ይመድብሽ። ገሬን ወለቂን ወንት ያደታሲሱ አዳዱማ ኬኛ በሬድኒ ኬኛ ከኔን ዩፋርሱ ኢጭቲን ገመቹፍ በሬድኒ ኬኛ ገሬን ወለቂን ሰበቢ ቶኩማ ኡስታዝ አቡሬራ ተው እንደገቲን አዳዱማ ሉጋ ዮሚ ሰዳንጌሴ ደረሙ ጀቤሴ አምሌቲ ኮሬ አልፊያም ፈኬኛ አፋን ኦሮሞቲ ሉጊ ገሎተሼ ገሩ ኢማንሞ አፋን አማራቲ ሉጊ ገሎተሼ ኢሼ ሶማሊ ድምኔ አኩማ አልፊያ ቀራቴ ሙፍቴ ኩኑ ቁርአንሼ ሉጋ እንግሊፋኒ ከንቀረውስ ጅራ ሀረቡሱ ባቱስ ኩንሲን አጃይቢን መዳሚቱ ጅራ ከኑስታዘ ቆራ አሊፍ ባታ ጀቴ ሉገሼ ቀራቱ yeroon taa'ee yaadu dandeettiin akkanaa yoo rabbirraan ta'in eessuma argama. Ustaaz Abu Hurairaa hayyuu dhagameessa ammas goota nama hunda jiru isaa islaamaan madaala. Utuu naaf kenname carraa waa filachuu Ustaaz Abu Hurairaa ofii filee muudaa akka nalli islaamaan silaa biyya bulchu. Yeroo madhalate silaa dhange'amee Ibedin Islama nyata fidugati ammas kan guddate hadisa Qur'anan ya gamesa nama buta sodan qabne barsiisa tauhida nutilen simbona hadis ofimboni Ustaz Abu Hurairah niyanke ulqulu halike bareda fuluma rabbiif tolanti olta minda malargata Arte dalam ke hinargin beku hadat fakata akati mufiatu borsiki aka aba garana marasa lol tokko bolesa karan debisa lol tokko bolesa karabadi ira barnama debisa nuwali namate nuwali hirarte gamachu duma qur'ana barsiste non badase Gamachuu har'aatiif kan boruuf kan kalee sababni isaasuma Ustaaz Abu Hurairaa galatoome ammallee sababni isaasuma Ustaaz Abu Hurairaa galatoome ammallee wallaahi Ustaaza koo an jecha siif dhabaa situ na barsiise haala nama islaama abshir Ustaaza koo abshir Ustaaza koo deem gara fuulduraa nutis ijoolleen kee garaa hin hir'isirraa suma waliin jirra waan ati nutti himte sami'na aaxaana bakka ati seentes suma waliin seena waan ati nutti himte sami'na aaxaana bakka ati seentes suma waliin seena Amyoota kiyyas Rabbi naaf tiksu du'aa iman godhaaf jannata olaanaa akka isaan qubsiisu. Barattoonni keenya hunduu faaruu qabu haga eessaa waamee
Eessarraa jalqabu Aloo fi Alfiyyaan, ija kiyya bitaaf ija kiyya mirgaa, Anwaar, Murayhaan, Haydarii fi Abdallaa, Fadiilaa, Musliimaa, Faatimaa fi Jamuu, Zaaraadhaaf Simboonee, Fariidaa, beekumsoo fi qaban hundumaa nuuf hir'u bakka bu'aa Ustaazaa. Khaliifaa Abdul Kariim, Shaafiidhaaf Bilaalfaa, gootota kitaabaa Riyaadus Saalihiin, Buluugul Maraamfaa, Jimmitee Abdul Hamiid, Nuraddiin Aaliyaa Nadiimaa, Siifuu Misraa Suudee, Nuurituu Mufaamii, Dooktar Mansuur Mu'aaz, Dooktar Michuu Dammee Ammas Warqii, Magaalee Sumayyaa, Halimaa Shuktii, gareen Nuural Yaqiin baay'inni isaanii 300 waamee fixuuf miti warra Ustaazii kiyyaa barumsa diiniitiin.